Kisa Sen Nandu bata malapasa Hamma yomita nasasa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota Hashim Tube Oro akkamiin nagaa keessanii fayyaa keessanii baga jiraatanii nu gammachiistan isin jedha. Hadda barumsa baay'ee namatti tolu tokkoo fi aappii baay'ee jaalataan filatamaa qabadhe isin dhaadheetiin jira. Kana baay'ee namatti tola. Kanaaf maal akka inni dubbatu wajjin ilaalla. Haala kanaan sirriitti na hordofaa isin jedha. Kanaaf osoo barumsa keenyatti hin seenin dura warroonni channel keenya kanaaf haarawwataa tan dammoo akkanatti YouTube keessa seentanii iddoo search kanarratti haala kanaan Hashim Tube Oro jettanii barreessitaniitiin yoo jettan haala kanaan channel keenya argachuu dandeessanii haala kanaan dhuftanii iddoo subscribe kana kuno iddoo subscribe kana barreeffama diimaa kana dhuftanii akkanatti tuqxaniitiin search erga gootaniin booda iddoo bilbila fakkaatu notification kana tuqxanii all irratti deebistu jechuudha. Haala kanaan maamila keenya taataniitiin waan nu gadhiifnu hundi akka nu gadhiifnu amma isin bira gahaa jechuudha. Kanaaf subscribe share like gochuu hin dagatinaa. As keessa seentanii jechaan viidiyoo wanna ijala dhabame hin jiru waa'ee aappii ta'e drama ta'e kolfaa fi tapha wantoota garagaraa wantoonni Hashim Tube Oro jala dhabaman hin jiru. Waan barbaadan gaafii barbaadan gaafataniitiin argachuu dandeettu jechuudha. Haala kanaan aappii barbaadan waan barbaadan linkii yoonnaa keenya jala isinii kaa'inee isiniin jira achi jala argachuu dandeettanii haala kanaan nu hordofaa isiniin jennaa. Kanaafuu wantoota garagaraa wanta haarawaa isiniif qabannee dhufnaa. Ammaaf gara barumsa keenyaatti deemnaa nagaran. Kisa Sen Nandu bata malapasa Hamma yomita barumsi keenya kan guyyaa har'aa waan baay'ee tokko namatti tolu aappii baay'ee filatamaaf jaalatamaa kan ta'e na jaalatan jeetiin abdii qaba. Anamma haala kanaan install godhuu jira waan ta'eef anaaf amma install ta'uu godheetiin jira. Haala kanaan naaf godheetiin jira jechuu isinis haala kanaan install yoo gootan aappiin kun baay'ee tokko isin fayyada baay'ee tokko mee hojii isaa walumaan ilaalla haala kamiin akka maal akka inni dalagu hojiin isaa maal akka ta'e mee hojii ilaalla. Haala kanaan yoo inni isiniif baasee option kan jedhu kanarratti ni tuqxanii jechuudha. Akkana erga option kanarra tuqxaniin booda isiniif baasaa jechuudha. Haala kanaan isiniif baasaa jechuudha. Waan baay'ee of keessaa qaba aappiin kun. Seera kiyya hanga dhuma isaa hordofuu qabdan jechuudha. Yoo san isinii galaa jechuudha. Akkana yoo isin dhufe dammoo skip kan jedhu kanarratti tuqxanii jechuudha achi bira jechuudha. Aspira yoo inni haala kana isin fide dammoo sit password bakka dhu kana ni tuqxan jechuudha. Iddoo xiyyaa kana hordofaa deemtanii jechuudha. Haala kanaan isiniif baasaa. Yoo inni haala kana isiniif baasee dhufe aspiratti dammoo maal jedha which is your bakka kana maali passwordin keessa yoo inni isin jala badee akka tasaa dagattan dammoo gaafii amma isin fidu kana iddoo kana argaa jirtanii miti gaafii kana yoo isin deebi'oo kaaytaniif jechuudha. Waan fedha keessanii filattanii passwordii isiniif mul'isaa jechuudha. Fakkeenyaaf waan baay'eetu jira. Fakkeenyaaf kalarii barbaadde filadhodhaa nyaata rajaa wanta baay'eetu jira jechuudha. Fakkeenyaaf wantoota baay'eetu jira. Kanaafuu isin maal gootan fakkeenyaaf mi'aan your date of birth guyyaa dhaloota keetii filadhu jedhama. Bakka haala mala salphaan jechuudha. Guyyaa dhaloota kam ta'e itti galchitan jechuu kun dirqamaan barbaachisu kam ta'e. Mee fakkeenyaaf guyyaa 2 Jini 3 Jini 5 mee fakkeenyaaf 1994 jedhu mee fakkeenyaaf jechuudha. Mee akkana dhe fakkeenyaaf guyyaa dhaloota kam ta'e jechuudha. Homaa rakkoo nan jiru jechuudha. Haala kanaan okay godhaa jechuudha. Erga okay jedheen booda as bu'eesiniin advanced bakka dhusan fakkeenyaaf new password na gaafata as bara jechuudha. Waan password amma itti galchitan jechuudha. Fakkeenyaaf way pattern irra gootanii way dammoo pin ka fedha keessanii ka jaalatanii galchuu dandeettan. Lamaan ni ta'a patterninis ni ta'a. Mee fakkeenyaaf pattern filadhee jira. Amma mee qubeelaa godhu jechuu as biratti pattern kiyya akkana jechuudha. Ammas yeroo lammaffaa deebiin filachiisaa jechuudha. Fakkeenyaaf advanced ka dhukan irratti mee as biratti achi bira ni arramtanii jechuudha. Haala kanaanii
as bira dhuftanii iddoon kun dammoo new password lammaffaan kun ka aappii jechuudha. Aappii mataa isaatiin jechuudha. Kanaafuu kan waliigalaa haa ta'u kan aappii kanaatii fi aappota itti aanullee haa ta'utan hunda yoo gootan achi bira bakka username jettu kana password bakkatu kana argamtanii jechuudha. Achi booda hide pattern bira dhaqxan jechuudha. Ammaa fi pattern amma isin godhatan kana akka namni biraa isin jalaa hin agarre dammoo akka yeroo isin bantan namni agarre gootanii akkanatti hide pattern gootan jechuudha. Akkasumas forget password jijjiiruu barbaadan forget password kana bira dhaqxaniitiin achi biraan jijjiiruu dandeenya. Achi back jettanii of duuba deebitanii erga of duuba deebitanii haala kanaan isin baakii bakka itti of duuba deebitanii silkii keessan irra jechuu of duuba deebitanii iddoo kana tuxxan jechuudha. Akkanatti haala kanaan okay tuxxanii iddoo xiyyama hordofaa deemtan jechuudha. Isin erga haala kana isinii fidee fakkeenyaaf aappii barbaadan maqaa isaa wajjin save godhatanii mala salphaan search osoo hin godhin osoo hin suqiin baafachuu dandeettanii jechuudha. Mee fakkeenyaaf aappii bakka kana jiru kana mee okay irraa dha'u bilitoosi kana dhuftanii open an app folder kadhu kana isa kana irratti ni tuxxanii jechuudha. Haala kanaan isin filachiisaa jechuudha. Aappii barbaadan jechuu fakkeenyaaf meeqama barbaadan as keessa seentanii namni yeroo baay'ee kaameraa fayyadama waan ta'eef mee kaameraa filannu jechuudha. Aappii kaameraa filannu akkanatti kaameraa jedhee jalatti kun open kaameraa jedhee jalatti ammas lammaffaa deebitanii maal gootanii bakka change jedhu kan achi bira tuxxanii jechuudha. Haala kanaan change jettanii itti barreessaniitiin jettan kunoo as bira qubee kaameraan qubee si jalqabaan jira waan ta'eef si qofa barreessitan jechuudha. Screen irratti harkuma keessaniin akkana achi barreessitan jechuudha. Kunoo okay jettanii jechuudha. Fakkeenyaaf amma xumurreera. Hunda isaayyuu aappii hunda isaayyuu kunoo asirratti iddoo duwwaa kanneen hunda aappii barbaadan Facebook, email, WhatsApp, Telegram kun hunda isaayyuu jechuudha. As bira haala kanaan sirreeffachuu ni dandeettu jechuudha. Akkuma haala kanaatiin jechuudha. Kan barbaadan sirreeffachuu ni dandeettan jechuudha. Amma of duuba baakeettanii deebitan silkii keessan irratti erga deebitanii haala kanaan isin baasa as biratti seetaas bakka dhukan as biratti okay ni jettanii haala kanaan isin yoo okaytiin jettaniitiin jettan haala kanaan isin baasa jechuudha. Ammas baakeettanii akkana kun screening keessan duwwaa ta'ee jira jechuudha. Amma aappiin tokko irra hin jiru fakkeenyaaf kaameraa baasuu barbaadan amma si qofa barreessa harkuma kiyyaan. Kunoo kaameraa naa baasee jira jechuudha. Kunoo haaluma kanaan qubee barbaadan Facebookis ta'ee qubee Facebookas ta'ee FB qofa barreessanii emails ta'ee qubee qofa barreessanii kanaan baasuu dandeettan jechuudha. Waan barbaadan wanta kamiyyuu aappii kamiyyuu haala kanaan fayyadamuu dandeettanii jechuudha. Kanaaf waan baay'ee tokko namatti tolu. Kanaafuu ammas waan barbaadan hunda ammas bira qaqqabdanii jechuu screenii irra mala salphaan akka waan silkii screenii qaqqabdanii caanni gootanii haala kana yoo isin baase as bira dhuftanii jechuudha. Iddoo kana bira dhuftanii aappii barbaadan maqaa isaatiin kaa'achuu barbaadan as bira pattern duratti isin galchitanii jechuudha. Iddoo kanatti jechuudha. Fakkeenyaaf pattern duraanii galchine sun akka mul'atu jechuudha hubantan jechuudha. Eenyutu mul'isa sarara mul'isu jechuudha. Fakkeenyaaf kun argitanii haala kana waan barbaadan keesseentanii ka barbaadan fakkeenyaaf kama barbaadan jechuudha. Fakkeenyaaf kuno open fakkeenyaaf kama barbaadan kuno akkana haala duratti isin agarsiisanii fakkeenyaaf mee aappii barbaanne tokkocha yaa filannu mee fakkeenyaaf aappii yaa filannu mee fakkeenyaaf Facebook iyyuu filanne haa jennuuti. Kuno fakkeenyaaf Facebook yoo filanne achi qubee itti galchuudhaaf change bakka dhusanii goonnaa jettanii achiin booda haala kanaan haala kana FB qofa asirra barreessan jechuudha. Screen keessa irratti okay jettanii bakka save isiniif ta'a jechuudha. Erga okay jettanii booda jechuudha. Haala kanaan jechuudha isiniif sirratee jira. Hundayyuu takka takkaan akkas godhuu dandeettanii. Kanaafuu waan baay'ee of keessa qabata. Aappiin kun yeroo biraatti deebinee wajji ilaalla wanni inni hin qabne of keessaan jiru. Akkasumas dammoo screen irratti aappii barbaadan dhoksu kun amma argitanii FB barreessee dhunaa baa jechuudha. Silkii kee irratti waan barbaade jechuudha. Akkasumas dammoo aappii barbaadan dhoksu yoo barbaadan fakkeenyaaf mee aappii mata'ee wayii haa fudhannu fakkeenyaaf mee Facebook yaa fudhannu Facebook caanni gootanii qaqqabdan jechuudha. Yoo akkanatti gadi qabdaniitiin jettan fakkeenyaaf mee aappii wayii haa fudhannu mee fakkeenyaaf Facebook haa filannu mee Facebook kana akka wannaatitti gadi qabdan jechuudha. Akkuma nama fakkeenyaaf wantoonni
caanni gootanii qabdanii yottan akkana isinii baasaa jechuudha. Iddoo akka ijaa san argitanii isa san bara dhaxxanii as bara jechuudha. Yoo tuxxanii isiniin jettan paatarni isin gaafata jechuudha. Kun iddoo akka ijaa san argitanii iddoo xiyyaan jiru san jechuudha. Isa kana wagga tuxxanii isiniin jettan paatarni qofa bichaatti galchisan paatarni yeroo sanii jechuudha. Achiin booda aappiin kun silkii irratti hin mul'atu jechuudha. Haayid ta'ee jira. Booda dammoo haayidii jala wannaa baastaniitiin itti fayyadamuu dandeettan jechuun nam tokko arguu hin danda'u aappii keessan jechuudha. Kanaaf haala kanaan fayyadamuu dandeessu waan baay'ee tokko namatti toluu fi waan baay'ee jaalatamaa tokko. Kanaafuu yeroo itti aanu barumsa baay'ee jaalattanii fi baay'ee tokko namatti toluu fi aappii garaagaraa diraamaa bareedaa qabannee isiniif dhiyaanna. Kanaaf nu hordofaa, subscribe, share, like gochuu hin dagatinaa isiniin jedhaa hordoftoota Ashim Tube Oro. Kanaaf barumsa guyyaadhaa kana jaalattanii jirtan jedheetiin abdii qaba. Aappii kana sirriitti itti fayyadaman namoota baay'ee miliyoona meeqaan instaayil taa'amee itti fayyadamutti jira. Kanaaf isinis sirriitti itti fayyadamaa ni jaalattan jedheetiin abdii qaba. Kanaaf gaaffii yoo qabaatanis gaafadhaa horaa guddaas. Tikkisa Sen nan dubbadha mala baasa hamma yoomi tana saasa